Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Inshaallah kitaabni nuti barachuu jirru Khuz aqiidataka, qabadhu aqiidaa kee, kitaaba jirurraayi. Inshaallah har'a yoo Rabbiin biraa taate darsii shanaffarra jirra. Biiznillaahi al-mawlaa inshaallah. Mata dureen barumsa keenya kaarraa ashirkul akbar, shirkii guddoo. Amma as dura toohida dubbachaa turre, wanni faallaa toohidaa jira shirkiidha. Kanaafuu innamaa yu'rafu bishay'i bididdihaa, wanni takka wanni isiin beekamtuun faallaa isiitiin beekamti. Kanaaf toohida dubbatee shirkii itti aanse abbaan kitaabaa. Namni yoo toohida hin qabaanne akka shirkii keessa seenu dubbate jecha. Haayye, bifa gaafiitii fi bifa deebisaatiin nuu kaaya abbaan kitaabaa rahimahullah. Su'aal, gaafiidha. Maa huwa a'zamu dhunuubi cinda Allaahi? Maa huwa a'zamu dhunuubi? Maali irra guddoon diliidha? Yookaahu irra guddaan zambii maali? Macasiyaadha. Cindallaahi, Rabbi biratti. Jawaab, deebisaa. A'zamu dhunuubi, irra guddaan diliidha, ashirku billaahi, Rabbitti waa shaarraksiisuudha yookaahu Rabbi cinatti waa yaammachuu. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa, ragaan kana irratti jecha Rabbii olaaneeti. Hayyee, mukhaaxiban al-Luqmaana jechuu, haala Luqmaan irraa nuu himuun maal jee Luqmaan, maal jee ilma isaa gorse? Luqmaan kun nama gaarii jedhanii, saaliha namaati malee anbiyaa miti. Walaakin namoonni gaggaariin Rabbiin Qur'aana keessatti numa dubbata. Kana Luqmaan kun maal jeen gurbaa isaatiin, mucaa isaa gorsee? Yaa bunayya, yaa ilma koo jeen. Laa tushrik billaahi jeen. Dhaamsi guddaan an sii dhaamu, yaa ilmoo tiyya. Laa tushrik billaahi, Rabbitti waan shaarrakin. Rabbi cinatti waan yaammatin. Inna shirka, shirkiin yookaan Rabbi cinatti waa yaammachuun, Rabbitti waa shaarraksiisuun, la zulmun cadiim, miidhaa gurguddaa jeen. Lubbuu tee miidha, khasaaraa mudatta jechuu gaafa Rabbitti waa sharrakte. Walammaa su'ila Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam ani dhanbi, ogguma gaafatame Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam, ayyu dhanbi a'zamu indallaahi jedhanii gaafatan. Kamii zambiittu irra gurguddaa yookaan kamii diliittu irra guddaadha Rabbi biratti jedhanii gaafatan. Nabiin maal jee deebiseef? An taj'ala lillaahi, ati Rabbiif taasisuudha, niddan jechuun shariika yookaan waahila Rabbiif taasisuudha irra guddaan dilii kana jeen. Wa huwa khalaqaka, haala inni si uume, Rabbii si uume san dhiiftee isa cinaa waa yaamachuun dilii gurguddaa. Wanni niddu ka jenne sun ashariiku, shariika baanaa jee, waahila jechuudha. Su'aal, ammas gaafiidha. Maa huwa shirkul akbar? Shirkimmaan guddoon dubbannu tunuu maali isiin? Irra guddoon diliidha Rabbi biratti shirkii guddoo jennee mire, shirkiidha jenneemi, shirkiin guddoon dubbanne sanoo maali? Jawaab, deebisaadha. Ashirkul akbar, shirkii gurguddaa jechuun, huwa sarfu, deebisuudha yookaan jijjiiruudha, al-cibaadati, cibaadaa, lighayri-llaahi, waan Rabbi malee jiruuf jijjiiruu santu shirkii jedhama. Ka du'aa'i, akka du'aa'ii fa'a, ghayrallaahi, waan Rabbi malee jiru kadhachuudha. Wal istighaasatu, dirmannaa barbaaduu fa'a. Oo birmannaa jennaani bil amwaati, nama du'e irraa dirmannaa barbaaduu fa'a. Awil ahyaa'i al-ghaa'ibiina, takkaa namoota lubbuun jiran ka sirraa fagoo jiru yaamachuu fa'a. Kanatu shirkii gurguddaa jedhama. La du'aa'ii waan Rabbi malee jiru yaammachuu shirkii guddoodha. Dirmannaa nama du'e irra barbaaduun shirkii gurguddaadha. Nama si bira hin jirre ka sirraa fagoo jiru irra dirmannaa barbaaduun shirkii gurguddaadha. Qaala Allahu ta'ala, Rabbiin olaanii jedhe. Wa'budullaha, Rabbi gabbaraa, walaa tushrikuu bihi shay'a, waa takka isatti hin shaarrakina. Isatti hin qindeessinaadha. Waqaala sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii ni jee, min akbaril kabaa'iri, irra gurguddaa dilii irraahi. Ashirku billaahi shirkiin jedhe. رواه البخاري، بخاري تديس. سؤال: هل الشرك موجود في هذه الأمة؟ شركين أرقمتودا أمة كان كيستي. جواب ديبسان: نعم إيه أرقمتودا، نعم إيه موجود أرقمتودا يجا. والدليل قوله تعالى. ها شركين أمة كان كيست أرقموا رقام مال تجري جنان قرآن ربيتي: وما يؤمن واهن أمنا أكثرهم irra hedduun isaanii hin amanan billaahi rabbitti illaa wahum mushrikuun, yoo rabbitti shaarraksiisan malee, yoo rabbitti waa qindeessan malee. وقال صلى الله عليه وسلم إرجما ربي تسنجي: لا تقوم الساعة قياما دابت جي. نما رفج سوبليانكي والله حديث كان مي تدبران إن إلالو. لا تقوم الساعة قياما دابت جي حتى تلحق hanga dhaqqabdutti qabaa'ilun jechuun gosti yookaan tuutti takka min ummatii ummata kiyyarraa bilmushrikiina mushriktootatti hanga dhaqqabdutti qiyaamaan dhaabbattu jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. وحتى تعبد الأوثان inumaa'u haga wajji taabota gabbartutti itti dhaqqabdu jechuun maali? Isaan wajjin mucaamalaata godhanii, waan isaan hojjetan wajji hojjetanii egalee jechuun ummanni bakka islaaminaa irraanfatee jechuudha. Alaamaa qiyaamaa keessa kana gaariif kanatu hamaa adda wallaalee mushrikaa wajji taabota gabbara. Alaamaa qiyaamaa hanga isaa hanga ummanni kiyya akkas ta'anitti qiyaamaan hin dhaabbattu. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, nama yaachisa wallaahi. Namni yoo waan barre akka malee ta'a. Osoonii fi bakka hin taane bakka ta'u see dhaabbata. Sirrii see bakka sirrii hin ta'in dhaabbata namni yooniif hin barre. Kanaafuu barumsa waa hundaa furmaata. صحيح رواه الترمذي ترمذي odeessee jedhe. سؤال gaafi: ما حكم دعاء الأموات أو الغائبين؟ Maali firdii yookaan hukmiin nama du'aa yaammate, nama du'e yaammate, hukmiin isaa maali? Rabbi biratti qixaxa akkam qaba namni san? Haya, namni sun rabbi biratti maal jedhee yaamama? جواب deebisa: دعاء الأموات أو الغائبين nama du'e yaammachuun takka nama sirraa fagoo jiru kasin dhageenye yaammachuun من الشرك الأكبر shirkii gurguddoo irraa hiyyan. Maaliif ni beektan? Shirkiin gurguddoon tun isiin gaafa osoonii fi shirkii gurguddoo gootu duute jannanni sirratti haraam. Hayye, kanaafuu namni nama du'e yaammate ka takka wanuma isarraa fagoo jiru kaasa hin dhageenye namni yaammate shirkii gurguddoo hojjete jedhama namni sana. Ifaa eegnu obboleeyyan. قال الله تعالى ربنا لا نجيبر: ولا تدع هيامة يا محمد من دون الله ربي قلت إن كانت هيامة غرغر سرا برباد ما لا ينفعك وان سن فيني ولا يضرك وان سن Akkana jechuun maali? ما لا ينفعك waan yoo kadhattillee sin fayyanne, ولا يضرك waan yoo dhiistes sin fayyanne jechuudha. Hin kadhatin waan akkanaa. فإن فعلت ammoo yoo diddee dalayte فإنك ati إذن hoggas من الظالمين warra lubbuu ifii miidherraa taata shirkiidhaan. الظالمين ka jennu sun أي المشركين mushriktoota irraa taata jechuudha. وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii ni jedhe: من مات namni du'e وهو يدعو haala yaammatuun من دون الله rabbi achitti haala yaammatuun waan bira fedhu dhakaata, ji'ata, aduuta, namata, malaayikaata, nabiyyootata, abbuma fedhe haa ta'u, namni rabbi achi waa yaammate ندا jechuun shariika دخل النار ibidda seenaa jedhe. Namni rabbitti waa qindeessee rabbi cinaa waa yaammate. Galee kanaaf rabbi qofa gabbaruu, rabbi qofa gargaarsifachuu, rabbi irra gargaarsa barbaadu, rabbii keenya qofa kajeeluu kana nurraa eegamu obboleeyyan kiyya kan muslima. رواه البخاري بخاري odeessee jedha. سؤال gaafii ammas: هل الدعاء عبادة؟ Du'aayin ibaadaa jedhamtee ni yaamamti? Osoo si gaafatanii mee maal deebiste? جواب deebisaa: نعم ee الدعاء du'aa jechuun. Cibaadatun cibaadaadhaa je. Haya, ragaa maal qabda? Qaala Allaahu ta'aalaa, Rabbiin ol'aana ni jee, waqaala rabbukum, Rabbiin keessan ni jedhe, ud'uuni jechuun na kadhadhaadha jeeni. Astajib lakum, isiniifin awwaadhaa je. Inna alladhiina, warreen yookaan isaannan, yastakbiruuna, boonan, an cibaadatii, cibaadaa kiyyarraa warri boonan, sayadkhuluuna jahannamaa, ganaa jahannam seenuu jiraatan yookaan ganaa jahannam seenan, daakhiriina, xiqqaatoo haala tahaniinii je, ey dhaliiliina, xiqqaatanii qoranyamanii, harkaa fi miilli isaanii silsilataan hidhamee, namni duraan miilaan deemu funyaaniin fuulaan lafarra oofanii, kitaaba isaa bitaan kennaniifi salphisanii dirree qiyaamaa haala akkana ta'een ibidda jahannam seena. Jahannamilleen akkatti himimsitee isa eeggatti. Hokkoon jahannamirraan akkana nama buttu sunis isa eeggatti. Subhaanallah. Obboleeyyan, Rabbi jalaa nu haa baasu. Dalagaa teenya Rabbi nu haa tolchu. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni jedhe: الدعاء، du'aa jechuun، هو العبادة، cibaadaadha, isiinuu cibaadaadha. رواه أحمد وقال الترمذي، Tirmiziin ni jedhe: حسن صحيح، hadiisni kun hasani sahiihii jedhe. Maaliifi? Tirmiziin kitaaba hedduu barreesse. Kitaaba tokko keessatti hasan godhee katabe, kitaaba tokko keessatti ammoo sahih godhee katabe jechuudha. Eega baxsii, eega qormaata irratti geggeessee booda. Kitaabni kunis beekta, hadiisni kun hangam takka sahih, hangam takka daciifa jechuu irratti qorattoota hadiisaa jira. Fattashtoota jechuudha. Kana awwala hasan godhe, achi booda sahih godhe jechuudha. Haye, gaafii ta'an su'aal, gaafiidha. هل يسمع الأموات الدعاء؟ Ni dhagaya du'aan kadhaa namni isa kadhatu? Ni dhagaya namni du'e tokko? Jawaab, deebisa: لا يسمعون، hin dhagayan, gonkumaan dhagayan. قال الله تعالى، Rabbiin olaana ni jedhe kuno: إنك، ati yaa Muhammad، لا تسمع، hin dhageessiftu، الموتى jechuun nama du'e dhageessisuu hin dandeessu jeen, nama du'e dhageessisuu hin dandeessu jeen. Ayata biraa keessatti amma suuraa Faaxir keessatti: وما أنت بمسمع، ati dhageessisaa hin taane، من في القبور، nama qabrii keessa jiru ati dhageessisaa hin taane, dhageessisuu hin dandeessu jee. Maaliif? Namni du'e ganda akhiraa gale, kun ganda addunyaa jira. Addunyaa fi akhiraa waliin madaaltu, walitti hin dhiyaattu. Eessaa wal dhagaya irra? Nama biyya nama as jiruu fi namni Ameerikaa jiru yoo silkiin hin jiraanne sagalee lallabee wal dhagaya? Hin dhagaya. Kana obboleeyyan, warra irraa fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Rasuulli ammoo akka kaasii mucjizaa isaatti ni qabaa jedhan. Warra qaliiba Badrii keessatti, guyyaa lola Badrii, sahaabaan dhukkee irraa kaaftee mushriktoota fixxee, akkasitti qaliiba Badrii laga Badrii keessa gagguurte san nabiin irra dhaqee itti haasa'ee jedhanii. San ammoo mucjizaa rasuulaati. Namni biraan qabu, namni biraa dhageessisuu hin danda'u. Rasuulummaanuu sallallahu alaihi wasallam gaafa Rabbiin isa hayyame malee dhageessisuu hin danda'u. Kunoo Rabbiin dhageessisuu hin dandeessu jeen. Kana inshaallah warra irraa.